hundeeffamne isaatiis bara kuma lamaaf kudhan sadi irraa calqabee labsiidhan kan taa'edha. Akkaataa mootummaa naannoo oromiyaatin ba'e Manni murtii aadaa mana murtii edilee irraa waa'a. Namoota baay'ee naannoo isaaniiti irraa bahanii odoo fagaanne, odoo maallaqan baasne asuma gabaabbatee waan ilaalamudha. Gabaabumatti. Inni kunis maali? Namni har'a bokaatu? Qarshii kuma dhibbaa kuma shantamaan bita. Mana murtii aadatti abukaatoon hin jiru, bittaan hinjiru jiru abbaa fi abbaa himataa fi himatamaan wal cinaa taa'ee rakkoowwan jiru waliin akka hiikkatan manni murtii aadaa kun gargaara. Kanaaf jidduu isaaniititti rakkoo uumame, manni murtii aadaa manguddoo itti lakkaa'eetu, manguddoo kanaan laalee rakkoowwan jiru furmaata kennee. yoo maallaqa walirraa fudhatanii wal ganan maallaqatti bifa ittiin deebisu yoo daangaa lafaatee lafti sun achuma jira manguddoon naannoo jira manni murtii aadaa kun illee ta'e dhiyeenya jira dhiyeenyuutu darbee jedhu san jaroota kana lamaanu walitti araarsanii komii tokko malee waan walii deebisan walii deebisanii araaramaan adda ba'u yeroo baay'ee waliin jiraatu jechuudha Fakkeenya mana murtii idilee yoo ta'e manni murtii idilee abbaa tokko yoo murtees namni sun komataadha yoo itti illee murtaa'e mana hidhaa illee gaafa galee mana hidhaa galee achi baha gaafa galee illee jarri sun garaan walitti Kun immoo mana mana hidhaan araarama isaanitti buuse akkaataa jiraatan akkaataa nyaatan godha manni murtii aadaa. Kanaaf mana murtii aadaa jedhamee beekamee bakka murakkinni cimaadha jedhamee tolaalamee murteen suni dhibetti ol dabarfata dhufa isaanii kana laalet gad deebisee jarralachuu walitti firoomse bifa ittiin xumuru ta'a malee akka mana murtii idileetti tokkoof murteessee tokko deemee dheengalchu itti illee murtaa'u abbaan dhugaa sun dhugaa murtee kana immoo abbaan dhugaa waliin gammadeet waliin galee waliin jiraachuu afooshaa tokko keessa waan jiraatuuf naannawa tokko keessa waan jiraatuuf borullee komii walirraan qabu jechuudha kanaaf rakkoo jidduu isaanii jiru kan bitaa mirgaa manguddootti lakkoofsise dhimma isaan manguddoon nama <imitra> tokkoof hin keessa darbee namni waan addaan afurtamni gadaa naniikinii afurtama gadaa namni Laftii fi waaqni kun araddaa kun,araddaa haa balleessuu gaafa jedhu nama Abba torbaan abballeessuu qabdi.Abba torbaan kun baduurra qabeenya namaa fuudhesan seeraan dhugaadhaan galchuu,yollee dhabe itti kadhateera.taba'an kun rakkoo miti garuu gosti baduu sanyiin baduun hinbarbaachisu jechuudha.Kanaaf,mana murtiitti hodhaqee,harka olqabee,matsaaf guddisiis qabate,dirguun godhee kakkaatee ragaa baha. अमनुव्रत रगांबो, रगाम बहु खो तू गलता खेत फिर माल उगार रहा बत्ते माल कब रगा उगसु अलंगे कब चुंडन रो अलंगे न तुन उमा माँ अलंगे न लुब्बु कबे यीर राय खानो अलंगे रो तेरानी, तेरा नी रो भी बिसांगे सगला लुब्बु कबे यीर खाना फिर सुमखा कब चुरा फ्रक कोड़ना माफ Kana qabdi sirni aadaa mana murtii aadaa. Manni murtii aadaa aadaan kalee Oromoo harkaa harcaatee deebitee jennan mootummaa waan itti xiyyeeffatee aadicha bakkatti deebiseef kalees sirnuma aadaatiin biyya hiikaa turee biyya araarsaa ture aadaa sirna gadaatiin biyya tajaajilaa turee har'a immoo mootummaan faayidaa qabaa manni murtii aadaa kun faayidaa qabaa. hawaasni itti tajaajilamu rakkoon uummata haa itti waan kana labsiidhaan baaseef nu baay'ee itti gammanne tokko ummata keenya fayyadama fayyadamaa taasisuudhaaf nuti immoo uummata keenya fayyaduudhaaf aadaadhaan hiikuudhaaf warra immoo furmaata argate sani olitti immoo nu warra tajaajila kenneef itti gammada maaliif hawaasni keenya hin rakkatu. karaa dheeraa deemee Baasii adda addaatiin dararamu kara nagaatiin karaa dhiyootti dhufeera seera ofii aadaa ofii kan ragaa sobaatiin miidhamutu jira jaarsi dadhabatu jira jaarsi dadhabduutu jira hiyyeechuu omaa hin qabnetu jira waan nyaatee bulchan hin qabnetu jira latiraatii kan guyyaadhan kaattatee of jiraachise of bira darbee maatii ofii jiraachise jira. Nam humna na kabuto ko himmi da okan danga ti darba okan kabenya jala samu dandaa ammam geche da ga ummata kenya kecha jira kana sa furachu da umman ken motum man kanarra ti tiye fanno gudda kenne labsi dan baso no ba yetti gamanne umman kenya le hin gamade de yada kakiyatti malef rakwa dadda Karaa dheeraa deemee baasii adda addaatiin saaxilamuu abukaatodhaa maallaqan baasuu mana murtii idilee oduu deeme baasii guddaa baasa baasiin inni baasu baay'eedha tiraanspoortitu jira tiraanspoortii saniifuu geejjibaan argatu waan ittiin deemee bakka sanga ulee argatu achuma ga'ee immoo waajjira kanaa waajjira kana seen Baay'ee gaariidhaa mee mana murtii aadaa fi mana murtii idilee gidduutti. garaa garummaan jiru <manyansion> akkamitti ibsama. Mana murtii <manyansion> aadaa fi mana murtii idilee ragaa sobaa mana murtii idileetti. Xalaallee barreeffamullee barreeffamni sun sirrii miti. Iddoo tokkotti walii galtee raawwate qaama isatti dhiyaatu tokkoon waan san raawwachiisa. Waan akka kanaa akka kanaa namni wayii walii mana murtii kanatti dhufeet himatee Umarat timu nan <simitation> net murtia si itu murtia senan mati lah. Ilm obolai cati, kan mati sani ti. Isu masan itu oli galani erga ken nama ramai oli ken nurab ya dami board kes segera galeng raga para kanan aman murti kamna kas kamna iran. Acer rada abbetet mani murti ana daliti itu murtia sen. Raga awan sewal kapsi sani gafar kan Erga abbaan manni murtii aadaa bakka sitti ilaalee kunuun hinbarbaachisu ragaa addaatuun barbaachisu kun wantoonni isin abakawaataadhaan qabatanii waan kana raawwattan kun sirrii mitii murteen murtaa'e sun cimsine irraa deemaa galaa hidheen rakkoo qaba har'a fakkeenyaaf kana yeroo tokko manni murtii edilee ragaana yaame lafti kun nama tokkooti namichi suni. nama biratti mo dabar se ken ne kochi si sajira wali galte mana ke sam gurgurta taw ken na ha taw achirati wali galte mo min ani na taw be akasin be kala fa ko taw yi ya mu abokato ko bujar lechu warra fu date sa warra ken des አለት ህመናን ከየኝ በፈ ከና ዋን ተኤ አካናት አካናት ረጋ ባታ ና ለካ አካናት በወው ለፍት አን ኦቦ በለው ተው ቤከ ኮንትራተ ከነ ሲሶ ከነ ቢታ ፍቅር ጉርታ ተ ይሆን እንቤኩ ህን ጅሩ ከናፍ አካናት ረጋ ከነ ከነ ህመና ከነ ገዶ እራ እሰ ከሰ አካታ ይትን አደመሰ ይትን ደመም ህመና አቦኮቶት እራ ከኤት አቦኮቶቱ ድምመ ከና አካስት

አቢቻ ረጋ በእሁቱ ረከ ከባ ከናፍ መኒ ሙርቲ ግሩረ ቀባ መለኤ ይጀን ቀባ መለኤ ይጀን በቃ ስንደቅን አርግን ዋን ተኤፍ ጀቹ እንደ ማለ እድማ በእራ ሚቲ ይጃን በቃ ስን ለፋ ስንደቅን አርጉ አመኑት አና ከነ ከናፍ ለካ ሰው achumatti kana deebi bakka kanatti kana sirreeffadhu jedhaan bakka sanitti yoo dhiyaate lakki bakkeen kunis hin fakkaatu jedhee bakkitti mormamus hin jiru kanaaf ragoota dhiyaate barreeffama dhiyaate kanaaf wal qabata waan ta'eef. Mana murtii aadaatii fi mana murtii idile wanni adda taasisu manni murtii aadaa ragaa qulqulluu ta'e ragaa dhoksaa ta'e maallaqaan hin bitamu. Haaloodhaan ganzabaan bitamee Mana murtii idilee hin deemu. Karaa aadaa kanattuu dhufe sirna sodaataa aadaa isaas sodaataa aadaa hojjennee aadaan dhiigaa hojjanni jirti dhiiga keenya hojjanni jirti aadaa hojjanne aadaan nu hojjanii jira. Kalees dhalootaa dhalootarratti dhaala'aa dhufne waan ta'eef dhaaltummaadhaa sirnichi kun daddagaagee kaleedhumaa hawaasa keenya keessa jira hawaasni keenya itti furmaata argachaa kan turedha aadichi. har'a garo mootummaan xiyyeeffate waan kana ummata babal'isuun isaa baay'ee gaariidha kanaaf wanni adda taasisu mana murtii idileetiin mana murtii deeme ragaa sobaatiin hin bitama maallaqaan hin bitama hin achi ga'e immoo fakkeenyaaf abbaan qabeenyaa tokko abukaatoo bita abukaatoo sun immoo gorsa fi kanatti akkanatti akkanatti maal inni kan jedhu akka isaa hojiidhaa itti toluuf jechaadha hojii ummachuudha hoo hin akkas jedhukaan ragaa sobaa bahuu danda'a gaafa karanatti dufemmoo ragaa sobaa hin bahu nu biratti manni murtii aadaa kuni ragaa sobaa maqsuudha kongumaayyuu ummata keenya furmaata guddaa kennaaf maaliif ragaa dhoksaa jechuun haadhokataallee baasuu danda'a dhokateellee dukkan offatee miidhuu danda'a.

namni ragaa sobaa bahe mana murtii dileetti ragaa sobaa bahe eebeluu ragaa sobaa natti bahe naa nu qunnamee jira wanna akkana gaafa ragaa sobaa bahe achitti mana murtii dileetti ragaa sobaa bahe gaafa waamamee nu bira mi amma baate jennaan hin kakatta sirna kanaani Aada kanaani Mana murtii aadaa keessatti adeemsi himannaan ittiin dhiyaatu maal fakkaata? Namichi himatu micahimatamaa eebiluun namii dheeraadha. Akkasitti namii dheeraa yookiin duukana keessatti nareebe mataa kana buruksee raa. Kanaaf akka sinbiratti dhufee waadaanaa galu akkanaa akka katuu irraan baanillee an jedhu yaada kaasa. Gaafa kana tau

ናም እ ኮኒ ዲጌ ረ ዲግ ነ ማልን ከአ ኢገን ከአየ በ ባሲ ናሚች መነ ያለት ባሴ ሰን ድርቅም አንባሰ ይህን ኪሳ ዬቸው ደ ሰረ መለ ሚዴ ዋን ተኤፍ

Namni tokko ho kakatu kallattii dura ibsa kenninaaf ati amma kakattu jennaan egaa ijaanaan arge gurraanaan dhagee oddoon argine arge jettee masakkarte ijaa jaamta oddoon dhageenye dhagee jettee masakkarte gurraa dudda ho'inni harkaan itti hiixatu ho'inni rukkutullee yookaan ho'inni hin argine ho'inni nama hin argine. harkaan itti hidhatuun argina harka keetiin kakatta qaama waaqayyo suuqii uume guutuu keetiin kakatta mataadha hanga lukaatti luka hanga mataatti kakatta waan ta'eef ragaa sobaa kana dhugumaan baatee jennee hoo gaafannutti lakki namicha kana narraa gadi baasadha egaa dhugaa baasinaan jettani kara aadatti egana fiddani kalee dogoggoree isas narraa araarsayi jedha namichi warri ragaa sobaa Namicha waan mata isaan alatti gadi baasneetti mee akkamiin ragaa baate nan dogoggore dogoggora anan ragaa sobabae hojii isaatii mooti hojii isaatii miti maaliif kana taateere naaf ta'a jedheetan anan dogoggore anan ibidda kanas hingalu galu arrabaan anan dubbadde arraba koo haa qabu jedhee arraba kootni hin kakadhu ijaanan argeedhee qaroo koo haa jaamsuun jedhu funyaaniinan uumame.

Wootummaa birattis waaqaf lafa biratti dugaa fudhatama qabdi. Egaa isa siifi dhugaadhaa! Namicha dhugaa baase kana warra ragaaso baataan bahe narra araar sadhee kan baasneeti isa himati. Namicha kanaa hin araaram taa'ee jennaan aadaadha dhugaa baase aadaatti nu galee sirnatti nu galee alangee sirna gadaa kana sodaatee marga jiidhaa kana sodaatee hin kakadhu jedhe achitti ragaaso baataan bahe jedhe hin araramtaa taa'ee jennaan. Enan arah ramai itu gan berbad. Anak itu gan nawar kid. Kakunin na cipt kakate mana murti di leh cipt kakate soba masa keresunu isa gafa ta. Ardi kanar amam jirata mutinan arah ramai darbu ega adan itu gan agal cipt irra jadet. Nami cesa nak kasit ira arah sini. Wari raga soba sunis. Nami cakan arah arah fate. murra. Hirri facciiste hoo abbaa ta'e, abbaa kee hirri facciiste ennaani, hoo jaartii taate jaartiidha hirri facciiste ennaani hin keestanii qabeenyi isaatiillee ragaa soobaatiin samame ennaani en daganaa namicha sanillee ofitti as deebisnee raawwanne namicha ragaa sobaa yammatee murteeffate san mee dhugaa tanaa jettee maal dhiistaa jennaan isaas immoo egaa. kara ada te gana fedda ni ada ke chamba u gala tangala sera tangala nu ararsa sai manni murti ada dimmo ta kami ilala rakko won mallaq hanga mallaqan kuma dibba afuri bakat gal chantu yo hawal ganan kan wal kana safu walange tit gafa gal wabatur ban na ballechu radda ko tirra bahanin bahini jette sammun ko do beku mbeku यो जिते खन नम सो वादा वाडा सोडा डब डे को बकुरा तारो उज इज को रान शना से नुज गुया नल खन ना तुझ फुंजांग को फूलि ना फूरिंजट आडू रु जद खन हो जितते बिफा खनान वादा खन ति गलते हिम बट आम नो नाम फिन चाहिन्न ना नलचिनी कबडी खोते को समित तुल तो गर गले मथंग डिगरा गर, गर गलू यर नम निम बहिन बहा निम बहिन Margin ram bikilin mi manji male boyan irra tahoru harre irra ayuyetta. Kana fa bator ba ambadur afurtam ni jette siif garin ta’u u malaka sito jete fida malaka sito fida argata malak ni sin argata nu sa malak ni sin finne jenne imma kana Pakka bakke kana ti dugo gorengira sirri da pakka kana

ragaan teenya alangee dha marga marga qaraan an argisiisa hin badiidha jedhu duratti margatu marga kanaa waadaa kana sodaatanii bifa kanaan galchaa jiru galees jira dheen gadduma aanaa lakkoolee irraa gaafa guyyaa qidaame kan waraamneera gaafa cimqataati mobaayila tokkoo fi tv tokko tatame micayyoon jalaa haatamee gaafa guyyaa cimqataati

televisioni itti baatanii dufan mobaayila wajjiniin asitti mana kanatti waraamnee irra viidiyoo isaa booda isinitti argisiisa isheen illee finneet torbee boru teechisnee ati illee maqaa nama kanaan dha'in galche hammeenyan maati dha jedhan hammeenyan hin dhooftu ati illee hammeenya itti yaaddu waadaa galchisiisnee televizhiinii isheetis mobaayila isheetis kennisiisnee fi wal harka wal fuusisnee wal dhungachiisnee addaan galchan jira amma viidiyoon isaanuu bira Baye gari da mani murti ada dima gai la digun ala ti dima ta kami jirtu malif dima gai la kana hi ilalle sabab ni sa malila namni safura namni gai la digu walit tarars walit tararsun nuti mana kam mana namni kabuto kumana namandi gu seera itindi gu sin kam Safuudhaa abbaa manaa keeti. Yoo miidhaa asirraan gahe dhugaa argadhu, dhugaa fudhadhu, dhugaan siifaa galtu. Inni immoo badii kana asirratti raawwate taanaan waan akka kanaatiif badii kanaaf hin adabamu, waan adabamuu qaba akka safuutitti, adabbii kenninaaf. Maalif haadha manaatii, abbaa manaatii, kalee sirna gadaa keessatti... सद्देत है ये सद्देत सद्देत अकन सिया सद्देत देमेत यानी इन तलाक नार्गे थे इत्ती आने नीति गोरा थी जेले नीति मजम्मा चल कबा गोरा सीके का बते बहे सफू अबडी अच्छियोगल तो रकोट्टी कला समाना नी रोमोरा रकोट सर ने रको केस जिर्ती सनाफ गरीब आते ओफर रा कसित इंजर समाना कम नुमालिंग कम नु ये ulaagaalee sana waan qabanii waa'ee isa maanaa jedhu kana waan safuun rakkoo sanii hin Kanaaf mana diiguu hin danda'amu aadaa keessatti namni mana namaan diiguu walitti fayyisa walitti firoomsa badii eenyu qaba irra gangalatee ilaala reeffa firaasa gal gara galchanii jedha hin walitti deebisa namoota mana murtii sana adda bahee bakka walitti deebisne qabna maatii kana bittinnaa hurufatti

Qaama kalee achitti maallaqa wal baasisee wal madeechisan as deebisee walitti fayisee raawwateet qixxeetti achitti tokko gaddaa gale as karana hoo dhufummoo jara lacheefuu manni murtii aadaa qixaa laalee araarsee dhugaa kennisiisee fi qixxeetti araarsee rawatee jara lamaan jaalalaan uumee warra ragaaso baatis walitti fayiseet warra san tokkoomseet jaalala uumeet.

rako gudda kaba war min daga da kun sabab bi dan tokko ku tokko irra derbe waa e do san kaba tu daf akatu makuta magala akatu makuta ana anule kanat mal kun injir garu gaf kallati nubira fidate jecce sanif di fama wakati gafa tu jir jecce sanif e nyurra dages akamiti dages sabab ni facebook dana kamiti wol debarsitu rakkon kun e chabe ijolsa Maaliif adeemsuma yeroo ammaa kanatu wal xaxaa ta'eessa. Sababuma walirra rukutee ol bira darbee waa butatuudhaaf. Inni kun maaliif? Karaa qaxxaamuraatiin diroomoo jechuudha. Maqaa balleessii gaafa inni. waan tokkotti bahuudhaaf dhimma saniif akkas godhaa oola malee waan kan addaan qabu. Namni maqaa koo balleesseera akkana akkana waan ani hojjennee irratti raawwateeraa akkas jedhee gaafa dhufeenu biratti mate kallattii namoota.

qabeenya kootitti moree karri koo akka badu sanyiintu akka baddu ilmoontu akka jaanjeeftu natti moree jedhamu isa moraa san immoo himata dhufa isas mee hoo moru akkamiin argitee jenna immoo isas hin gaafan maqabaleessi dhaga namichi garuu harkaa miilaan qulqulluudha akkamitti argite aayi nashakka ishakkite ee hoo kakate irraa baataare ee irraa hin baa akkamiin baata. naaf akka katu karra keetitti mor ilmoo keetitti tonkoliin goone sanyiin kee akka badu karri kee akka badu sanyiin kee akka qisaasa ilmoo keetii akka qisaasa akkaatiin guddan sittiin goone hoo jedee na akka irraa hin ba'aa jedha kanaaf xalayaa baafatee raawwate hin waammataa namichi hin dhufa kara nahoo dhufe hin gaafannaa fi lakki kuni gocha kootii mooti. Kanuma godhee beeku waa inni jedhu kuni soba! hin kakatta! Eeyy! Akkam kakatta! Egaa ilma gayi hoo qabattee fidad Haadha warraa kee fidad Waan abbaan warraa hojjetooti warraa wallaaltu! Eeyy! Ilmi kee angafni hin wallalu Intala hangafa hoo qabatte intala hangaftu hin wallaaltu! Obboleessha hoo qabatte obboleessi keetillee hoo baatu hoo galtu hin wallaalu! Jilbaan kakatta! eechuma hoo qabaattee fidadhu abbaa hoo qabaattee fidadhu haadha ho qabaattee fidadhu hoo haadha hin qabne adaadaa hoo haadha warraa qabaattee haadha warraa kan fidadhu kootta langeetti nu gali nuuf dhufa namichi taa'ee dhaggeeffata dhufeen raawwatee hin kakata hin kakattuufi lakki nama kana hin kakattuufi bakka buutanii ee hin kakannaaf hin kakattuufi ee hojii akkanaan qabu gocha mora jedhamu kana maqa kana hojja kana kabu na mne kuhoje eh, hinkabu yada hinkabu thi hinkabu kuta isindura kaka da nne boda kaka thi isan ega gatta mana ni olumasa e gatta mana ni baagala sa e gatta mila sa e gatta kara naman malalu sani naman ballechu chu thongole hinkabu nama midu nama hindu hinisi su himor morsi su na mne kuni sa wada hingalu umara mo inne alange kabata Ani harkaan ittiin deemne lukaan ittin tarkaafannee deemee arrabaan dubbadee namicha kanatti tonkoliin goone kunoote alangeesseeraa kana jedhe hin kakate hoo inni kakaate kootu irraa bahee jennaan namicha himatisanidha. Lammata waan akkanaatin maqaasaa hin xuroo jechuudha hojjetan jedhuun nama wajjin isa namaadha hollaa wajjin taa'etiin illee waan akkanaatin maqaasaa hin xuroo jechuudha cilee isaan dibu. Har'an jammare obbolummaan jaalalaa fi firooma waliin jiraanna ani maqaa isaan dhawu jedheetu waadaa nu galan moo inni egaa waadaa galee immoo asumatti araarsinee harka wal fuusisnee tokkummaa isaanii uumnee jaalala uumnee qaama gamaa gamanaatitti waadaa tumnee jaalalaan akka waliin jiraatan qimiintuun e akka maqaa balleessintu baatu baatu goona biraa ebelu karra na saamsisa jedha hankarra saamusanis akkanumatti waadaa galchinesas

daangan kiyya bakka kana gee bakka kana yire wal qabsiisa daangan saasun kana andura safartiin kuma bara ku da sagal sagal tami jaha san dugu gura go terta daangan te tan andabartu himmi te kana fitidar ሰfug ነምን ለፈን የቡ ለፈን ይበን ለፍ ጋፈዱን አረጅኛን የራኛን አረጋፋ የን ይገሽኛጨር ለፍት የገን ቀብሉን የታንሽም ክልችቁን ንገ አረ ይገሽራኛን ብሩሙጋፈኑ ትዱን ተራሽኑ ኛatti የጋሚት ፎንክኛ ያatti ከናፊሲረተል ለነታየ ለክ የዘትል በከትየቢ ከብረ በርት ር ከት bi Inni lammataa bifa dhamaan laallaan jedhu warra amma maatiin dhaaltootaa dhaaltoonni fakkeenyaf jiru kalee finfinnee jiraachuu danda'a. Lafti maatii kun baadiyyaarra jira. Amma tokko matuun hamma achi jirutti walitti qabatee waliin tuttuqa. Maatiin gaafa lubbuun darbe qabeenyi sun wal qixa akka qooddatan goona. maqaa qofa miti namni an fudhatee galu waan maatiin horii keessaa waa argatuu qaba maqaan qofti homaa miti ani maqaa abbaa kiyyaatiin yaamame qabeenya abbaa kiyyaa hoon qarshii takkan arganne anaa bu'aa miti feeriidhaan abbaan barbaade dhiisuu danda'a garuu dhaaltoonni jedame mana murtiitiin dhaqanii mirkaneeffatanii maal jedhanii dhufu jiru dhaaltoota jedhanii achitti immoo hoo mirkaneeffatanii adda qooddatan waan gaarii Kara keenyatti dhufnaa waadadhaan daangaa manguddoon godee fi hundi adda qooddate karaa nagaatiin waliin jiraata odoo waldhabbiin tokkoon jiraanna jechuudha. Baay'ee gaariidha dhimmi biraa kan manni murtii aadaa ilaalu dhimma maallaqaan wal qabateedha. Dhimmi kun mana murtii aadaa keessatti akkamitti ilaalama? Dhimmi maallaqaa kan wal qabate maallaqa kan wal kaade jecha maallaqa namni tokko kooka rakkatee liqeeffachuu danda'a kooka ol kaawwillee. amane rawate namni tokko itti kennee naatee eegisiisa jedha. Namichi immoo imaanaa itti kenname addaraatti kennamee balleeci sun silaa dhoksaadhaan bira ol kaawwatee dhoksaadhaan na bira ol kaawwatee kaadullee danda'a. Koo kaaddu kan kalee namaa of bira dhaabee ittiin kenninee nama kanaa jaalala walii qabna jedhee hookaan immoo firoo mallee qabaatu fira jedheen itti kennadhe. Har'a immoo ragaan qabu naani matu jedhee raawwateetii nakaade maallaqa kuyii. Kanaaf aan asitti maddee jedha. Gaafa fidee dhufuu mallaqa karaa ibelu kenne kennee eena natti kenna? Maaliif kaadderee? Nanda goggogore. Meeqa sitti kenna? Amma kana natti kenne Haqa keetii? Ee haqa kooti. Haquma kenne ee. Amma hin galchitaafi eenaan galchaaf? Akkamitti galchita Qanii naafaa kennu nan galchaaf. Kootu guyyaa akkamittitti kennita? Hoo ji'a lama ta'e ji'a lama, hoo ji'a afur ta'e ji'a afur hanga guyyaa akkanaattitti akkanaan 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 hojjadhee na kennaaf huukaa. Hoo qabeenya qabaate qabeenya ku gurguree, birtsi baanaallee karaa, dhehuun qabeenya dhaabee, birtsi baana karaa nama kanaa galchaa? Kaleera kadhee ballee ishee kara aadaa ttaniin kaka dhuunaan galchaafi jedhee haa kanama sanii hin deebisa nus immoo waadaa kana ho dabarsite koottu hin dabarsii otee waadaa gale guyyaa kana hoo hin dabarse qanii kana hoo hin dabarse alangee kana qabaddee marga jiidhaa kana qabaddee hoo guyyaa kana dabarse badii too haa taatu karraa natti haa dhufu ilmoo natti haa dhufuu jedhee san gaafuma waadaa gale sanitti eechatti fidee manuma aadaa. Mana murtii aadaa kanatti fide kunuuti ulfaadha innis qanii naa kenne haa ulfaatu kunuuti haa qanamacha kanaa jedhee raawwate nufuun duratti as rakabee harka wal fuudhanii waadaa sanirraa kaasnee jaalalaan waliin jiraadha amantummaa waliin jiraadha aadaan kana qabdeennee raawwanne walii galchinee. Baay'ee gaariidha dhimmi manneen murtii aadaa keessatti bal'inaan ilaalamu bira dhimma ajjeechaa lubbuuti dhimmi kun gumaa dhaan bahe jedhama. Mee adeemsisa maali fakkaata? Waa'ee ajjeechaa lubbuu gumaa dheenneerra. Gumaadha gaafa jennee, gumaan amma kana abbaa jenne qilleensarra waan oolu, namni boruutti wal boru waan oola. Lubbuun gumaadhaa qaamni kamiyyu qaama waaqayyo uumeef keessaa kan hir'ate yoo hir'ise, namni tokko yoo hir'ise gimmaasha gumaatii inni illee akkasumatti murama. qaama waaqayyo uume keessaa waa hir'isa. Waaqaa miitiyaan hir'ise waaqayyo uume fiira isa keechaa namatu hir'isa waan ta'eef abbaan hir'ise sun gumaa san baasii nama sanii ani ittiin mana yaalaa dhaqe waa hunda isaa fixeet walirraa fixatee oola waan sirni gadaa immoo beelbaan

Inni ilaalla hin araarsinaa egaa qaamni miidhamee namni tokko iji hoo badde waaqayyo tuume gurri illee hoo hir'ate waaqa tuume ilkaani illee hoo cabe waaqa tuume harki illee hoo irraa lafumti waaqayyo tuume qaama guutu uumame guyyaa keecha garuu namni tokko qaama namaa yoo hir'ise akkuma sirna gadaatiittuu dhorkaadha akkuma aadaattillee. Aadama oromoo keessaa jechaa dha namni tokko fayyaa dhalatee waaqayyo fayyaa isa uume qaamni isaa ooggaa hir'atu Kan hookaa luka cabsuu danda'a hookaammoo harka ittiin hojjatee maatii ofii jiraachisu hir'isuu danda'a hookaanimmoo kan ittiin kutatee nyaatu hir'isuu danda'a kana uumaa waaqayyo isaa uume hir'isuu jechuun yakka aadaa birattis sirna gadaa birattillee yakka kanaaf qaamni hir'ate illee murtee qaba. Seera qaba akkuma sirna gadaatti har'aaf garuu kana sanillee waan jennuun qabnu malee qaamni hir'atellee murtee qabaa lubbuun baddellee murtee qabdi. Aadaa sirni of danda'e qaba sirni gadaatiillee akkaataa itti maaliif namni tokko hoobade hoo lubbuu balleechi gosa qabaa gosa santu dhaabbatee akka waraanni gamaa gamanatti hin qaramne. kunis ibidda qabee akka sanitti hin deemne miidhamne nama keenya ajjeeseedhee akka warra sanitti hin deemne aadaan jidduu ejjatee maanguddoon biyyaa jidduu ejjateet jaarsi biyyaa abbootiin gadaa jidduu dhaabbateet atiis achitti ejjadhu atiis asitti ejjadhu ereetu hoolubbuun badde gamaa gamanatti akka nageenyi bu'u ibiddi akka hin kan bade sun hin galu kan duraatu dogoggoraan baddee. Amma immoo beekinni lubbuu namaatiin ittiin deeminaa lubbuu namaan balleessinaa waraana walitti qarinaa. Kan duraatu dogoggoraan badde. Lubbuu lammataa immoo beekudha. Beekaa balleessaa ittiin deeminaa jedhee raawwateet jidduu dhaabbatee araarsee, isgootee, warra sanis warra jalaa bade sanis warri sunis qabbanaayee, warri miidhame sunis egaa qabbanaayee dhugaa gamaa gamanaa ilaalee raawwateet seera caffeetiin caffeen jidduu ejjatee. Seera bokkuutiin seera alangeetiin hayyuudhaan beekaa biyyaatiin gamaa gamanatti manguddoo ijaare araara buusee waltajjii warra baddalamtees warra baddalees ta'ee araarsee tokkoomsee kan kalee badeesan duubatti dhiisee kan du'e naangaluudhaan qaamni namni jalaa du'e sun araaramee tokko ta'ee jidduu isaaniititti. Nageenyi bu'ee araarri bu'ee waadaadhaan warri sun araarame tokko ta'a jidduu kormi hin qalama ammaan booda iji hamaa waliin laallu badiin kalee dogoggora har'aaf garuu gosni warra baddalees gosni warra baddaleemees waliin ta'ee raawwatee kormi sun jidduutti qalamee dammi dhiyaateet. Aannan dhiyaateet,dhaleen dhiyaateet,margi dhiyaateet,barcumni safuu isaaniitiif gidduu isaanitti maal godhu kormi gidduutti qalamee dhiiga wal tuqanii lammata dhiiga waliin barbaadnu,dabaa waliin barbaadnu,hammeenya waliin barbaadnu jaalala malee kan jedhu san dhiiga wal qabanii garaacha kormaa keechaa baasanii tiruu keechaa baasanii. dirra keechaa baasaniit oromoon caffees jidduu kanatti seera tume dirra kormaa waliin qammasne warra ga'amma qaama wal balleechisan qaama harki danaa'ee fi namni jalaa baddalame san namicha ajjeesa fi gosa warra baddalame san obboleewwan nama sanii gosa warra sanii ganaa waliitirraa fudhachiisanii nyaachisan Ganaa waliitirraa fudanne nyaanne walin gan waljalan garagal hoogganaa tanarraa nyaadhe sigane ganaan tiyanaa gantu. Dirra kormaa waliin qabmasne dirra walii taana garaacha kormaa waliin qabmasne garaacha walii tiruu kormaa waliin qabmasne tiruu walii lammata. Ganaa waliitirraa fudhannee nyaanne hoowwan ganne ganaan teenye garagalteen waa gantu kanaan waadaa waadaa nutti ta'u jedhaniitu araaramanii tokko taani

hawaasni kuni waan rakkate kana keessatti rakkoowwan adda addaa hoo jiraate hiikatti kennamuun dirqama Achuma jalatti jirti waa'ee gaa'ilaa kanaa wajjinis wal qabattee hariiroon hawaasaa gaafa jennu dhimmuma gaa'ilaatiin wal jala jira. Kanaan miidhaan akka kanaa miidhaan maatilee jedhu kun wal qabatee hawaasa kana keessa jira waan ta'eef akkaataa furmaatatti argatu kallattumaan qajeelfamatti kennama inni

Erga siyaas gara waggaa sadii afurii kana turree jirra. hammam tokko jabaatee jira. Hojiin manneen murtii aadaa hojjatan kunniin jabaatanii hawaasa isaanii akka tajaajilan jechuudha. Maaltu hojjetamuu qaba? Eenyuurraaho wanta jedhume Manneen murtii aadaa lafa qabachuudhaaf gama mootummaa hin barbaachisa. Maaliin mana murtii aadaa ijaaramuu? Wantoota guutamuu fi qabu guutu kallattii mootummaan kaayiraa jedhamee taamaa labsiin baheeraa labsii kanarrattis hundumtiyyuu ofitti fudhatee abbaan nana jechuu qaba eenyuun kutaan magaalaa aanaan shaggar akka shaggaritti naannoleen hundumtiyyuu bifa walfakkaataa ta'een mana murtii aadaa akkasumas iddugala aadaa ijaaru.

Innis gaafa kaasne mana tulakkaa kanaaf giddu galli aadaa akkuma feetu barbaachisaadha. Otoo ijaaramee qaamni mootummaa kana hubatee waan kana hojii irra odoo oolcha. Akkuma labsiin bu'ee gaheetti amma iddoo baay'eetti bakka waajirri hin jirre jira. Mana murtii aadaa kallattumaan immoo bira gaheetu kan sirriitti waa hubatee waan jenne jira. Manni murtii aadaa kun mana murtii idilee sanitti kallaalu jira. Garaa gartummaa manni murtii aadaa fi idilee qabu waraqaa tokko barreessisiisuudhaaf yoo xiqqaate qarshii kuma olaarraa koompitaraan waa barreessu qarshii tokko miti. Waraqaan takka naannoo qarshii shantamaati. Fuula afurii isaan gaafa barreessan, piriintii gaafa godhan akkasitti fannoo jedha. Garuu kunaan karaa mana murtii idilee irraa kun hir'atee jira jechuudha. Karaa mana murtii aadaa kanatti. sarara lama barreeffatee fidatee dhimma isaa immoo taa'ee wal cinaa taa'ee jechaan ibsate jechaan walitti deebise otoo walitti hin buune araaramee bakka itti galutti baay'ee mana murtii idilee irra hir'isa. Kun yoo mana murtii hin miidhu abbaa langaan miidhu mana albaata nama miidhu achi keessa jiraachuu mala achirraa hir'achuun abukaatoo hin miidha maallaqas argama Yoo achirraa kun hunduu hir'atee karaanatti deebi'ate abukaatoon bakkatti waa argatu hin jiru rakkoon kanaan wamaa mana murtii miidhu. Mee dhimma hojii mana murtii aadaa kanaan wal qabateeti dhaamsi walii galaa isin qabdani akkamitti ibsama. Bifa dhaamsatiin manni murtii aadaa kun ammallee akkuma Oromiyaa guututti Oromiyaa bira darbee akkuma federaalattu aadaan oduu aadaan sirna gadaa kun dagaagee babal'atee. Uummanni sirna kanaan mootummaan illee xiyyeeffannootti kennee hawaasni illee xiyyeeffannootti kennee raawwate hojjetame manni murtii aadaa kun babal'atee aadaa ofii sadarkaa ofii han eeggate ijaarame raawwate bakka hundattuu akka oromiyaa guututti uummanni oromoo aadaa ofiitiin fayyadame mootummaa irra illee mana murtii idilee irra illee waa baay'ee salphisa kanaaf mootummaan kanarratti. akkuma amma labsiidhaan xiyyeeffannoo itti kennee baase kanatti ammallee xiyyeeffannoo itti kennamee yaa hojjetamu. Hoo kan jedhuudha dhaamsi naan dhaamu. Dhaamsi dabarsinu uummata Oromoo maraaf labsii kanarra dhaabbatee miidhaa tokko malee ilaa fi laamedhaan wal otoo karaa mana murtiitiin mana murtii aadaatiin hiikkate baay'ee gaariidha. Manni murtii aadaa jechuun jaarsummaadha hinjar waa wahun dum tiyu mita to korra mita wali ranga hurra karana ararama ararame wal kabate wal ubate wal lage walin akajiratu na wafi galatoma haye ke smota kenya de mota manne murti adati wal kabatan ratte ibsaf yada ban dawan nof kenetanif ulfa da galatoma sinjeda galatoma Dawatu da kopi na lengi Kenya kan guya hara kan mangole ba mejira mari sakas ni wajin tura na hilumi mari biratin hanga ulite debinuti turti gari